عليكم ورحمة الله وبركاته. أكمنا جاي جرتو في جبات الحمد لله. أراسي مو على إيمو سايسين أونلاين رأتباتني نميتا كل بيخو هندن ديني أكسما يرو إسيني رسالة نمني إسيني في بريسي إسينا مو لالتني جرتني نما سنبرتك إسيني لالنتي إتمولا تجيتشورا أكا سوفر إتقوتني إسيني تيغرسيسا وري دوران يوتيوب سبسكرايب قوتني جرتني مو لايك شير قودا أنا ديبتني كسبسكرايب نقوني وري دوران مو وري مو هاري دفتني سبسكرايب لايك شير قولو هندقتنا إسيني جنة jalqaba imoo irratti gadhooyna. Egaa imoo irratti dhooyne amma imoon haala kanaan nuuf banamte gubbaa bakka piroofaayilii keenya mul'atu kana kunoo gubbaa kanarra jechuudha. Bakka san gadhooyna bakka piroofaayilaa san egaa akkasitti gadhooyne kunoo kana nu dhufa barreeffama tokko lambifneeti switch account hajoo kana olambisneeti itti aanu lammafarra jiru kana settings hajoo kanarratti dhooyne jechuudha. Egaa si kun ammaa haala kanaan nuuf fidee eega kanatti nuuf dhufe barreeffama lama setting gubbaa kana jaami kana jalatti barreeffama lameen kan akkan olambifneeti isa kunoo fakkiin akka qulfiidharra jirtu kana isa sadeeffaratti argamu kanarratti dhooyne ammaas. Eega simmaas kunoo haala kanaan nuuf dhufe eega kana dhufe kunoo gubbaa kanarra laastiin hajoo jalqaba irratti argamu kana ni agartaniimi kanarratti gadhooyne jechuudha. Eega sirratti dhooyne kun akkuma isin agartan kana online ja'a agartani akkasi. Kanaaf imma kunoo barreeffama sadeen kana akka nu dhufa eega kun akka nu dhufe isa jalqaba everyone hajoo kanarra yoo dhooynu taane namni imoo fayyadamu kamuu imoo saa nuti online irra jirru itti agarsiisaa jechuudha. Yoo asirra akkana kunoo raayitii akka bikka kana jirtu kana yoo bikka kana tokkoffaa kanarratti akkasi gadhooyne kunoo raayitii ta'ee jiraame tokkoffaan san jechuudha. Everyone hajoo kuni raayitii ta'ee jira. Yoo akkanatti raayitii kanarratti hagoonu taane haala namni imoo fayyadamu kamuu online irra yeroo itti baanu nu arku jechuudha. Isa lammadaa kanarratti maasiisi my contacts hajoo kanarratti yoo akkasitti gadhooyne kana raayitii goone nama nuti jechuudha firendota imoo keenyarra jiru qofaatiitu arguu danda'a jechuudha. Isa lamaffaa kanarratti yoo dhiifanne isa dhuma nobody haja'u kanarratti yoommoo kanarratti akkasitti raayitii kana gadhooyne akkasa kana raayitii hagoodhu nu taane namni tokko nu arguu hin danda'u jechuudha yeroo nuti online irraa itti baanu. Kanaaf isa dhumaa kanarra kaayyattanii isin garuu mirga keessanii isa tokkoffarra akka namni hundi isin arguu danda'u yoo barbaaddan immoo isa jalqabarraas kaa'achuu dandeessanii akka immoo warri imoo teessan qofarra jiru firendonni keessan qoftiin argu yoo barbaaddan immoo isa lamaffaa kanarra godhattanii akka namni tokko isin arguu hin dandeenye yoo barbaaddan immoo isa dhumaa kanarra kaayyattanii jechuudha. Amma isa dhumaa kanarrattiin kanarraa itti godhadhee amma if duuba deebina ammaas egaa akkasitti if duuba deebinee barreeffama kun isa ammaas lammadaa kanarratti dhooyna kan inni irra ofiisinitti agarsiisaa jiru kanarratti eega akkasitti gadhooyne kunoo haaluma saniin ammaas akkuma hareeffa saniini nuuf fide jechuudha. Barreeffama sadeen akkasiisan nuuf fide kunilleen haala sanii jechuudha. Kunis yeroo namni risaalaa barreeffama isiniif barreessu jechuudha karaa imootiin isa dhumaa kanarra yoo kaayyattan taate isin ammoo barreeffama nama sanii ilaaltanii jirtanii nama san biratti immoo akka isin laaltan akka isin hin laalanitti itti agarsiisa jechuudha. Akka isin laaltanitti hin beeku namni sanii akka isin risaalaa isaanii san hin laalanitti itti agarsiisaa jechuudha. Kanaaf yoo hadhumaa nobody yoo kanarra kaayyattan immoo hedduu bareedaadha. Risaalaa namaa sanii ilaaltanii yeroo saniif yoo isiniif mijjatu baate yeroo isiniif mijjatetti nama saniif deebisuu dandeessan jechuudha. Namni sun immoo akka isin laaltan waan hin beekaniif kanaaf isa dhumaa kanarra kaayyadhaa isiniin ja'a. Kanuma nagayaan jiraadhaa amma viidiyoo dhumtu walitti dachaanutti.